dhugaa dubbachuu fi roozaan baay'ee tokko na aarsite ijoollee keenya. Dhugaanis ni jedha baay'ee tokko na aarsite baay'ee tokko qalbii kee na cabsite jechuudha. Kanaan dura gammachuudhaan eegaa ture. Isin warri koomentii illee warroonni ishee daawwattan illee warroonni Saayidoo jaallattan illee hundi keessan iyyuu hawwiidhaanitu yookaan immoo abdiidhaanitu Saayidoo eedduu jechuudha. Maaliif yoon fuudha? Maaliif jennaan mucaan kun akkuma argitanii amala qabeettiidha. Bakka girgirri hin beektu jechuudha. Girgirri hin beektu kanaaf rakkoo keessa turte waan ta'eef waa'ee rakkinaas hin beekti, waa'ee bultiis hin beekti. Jenneetu bakka walirraa deemu waliif ta'u jennee abdachaa gammadaa turre hundi keenyaa jechuudha. Garuu jechuun har'a faallaa ta'e mul'ate. Wallaahi yerootti faallaa ta'e waa tokko gammachuudhaan yookaan immoo abdiidhaan eeggattu gaafa wanti sun faallaa sitti ta'u yookaan immoo gaafa wanti sun dalga sitti galu mee akkam si aarsa. Ammam sitti dhaga'ama. Baay'ee tokko namatti dhaga'ama. Baay'ee tokko qalbii namaa cabsite. Dhugaa rabbiinis ni jedhanii imimmaan qabachuu dadhabe baay'ee tokko duukaa boo'e dhugaa rabbii Saayidoo duukaa maaliif jennaani ilmi dhiiraa tokko gaafa boo'u gaafa ilmi dhiiraa tokko bakka jaalalaan akkana ta'e abdii guutuudhaan eeggatee isheen illee gammaddee yerootti amma bakka karoora isaa yookaan immoo wanta ni yaade bishaanitti jalaa gannaxxu hedduu tokko nama gaddisiisa hedduu tokko namatti dhaga'ama dhugaa rabbii roozaayi baay'ee abdadhee ture akkasitti neenneen dhugaa rabbii bakka sammuun see baay'ee hubattuudha baay'ee beektuudha waa hundumaayyuu hin beekti hin hubatti kan jedhamu gammadaan ture jechuudha har'a garuu faallaa isaa nutti agarsiifte jechuudha mucaa biyya keetii mucaa ganda keetii mucaa afaan kee dubbatu mucaa afaan kee beeku waa hundumaayyuu walii galtanii furmaata fiduu kan dandeessanii ati garuu jechuudha Sumayyaa filattee dhiiste deemtee jechuudha. Sumayyaa filachuun kee maali? Sumayyaa wajjin nyaatanii wajjin dhudhan itti sokke dhugaadha. Garuu immoo jechuudha Sumayyaan Saayidoo wajjin hin jirtu. Sumayyaan Saayidoo wajjin addaan baatee jirti. Sin barbaadu jettee ofiishee mitiyyuu daa'imummaa isaa ijoollee isaayyuu itti agarsiisaa hin jirtu. Sumayyaaf Saayidoo walii wajjin jiru Rooza attamti sammuun kee likkisii yaadu dide dhugaa rabbii. Sumayyaa fi Saayidoo wajjin jiru wajjin hin jirani. Addaan baan kunoo waggaa tokko ol lakkoofsisan waggaa tokko oliidhaa jechuun hin beekta. Osoo beektu attamitti Saayidoo ani Sumayyaa irratti sirtineerumu hin barbaadu jettee maaf qalbii isaa cabsita? Maal si godhe? Ishimmoo kanaan dura ittiin himtu kaleessas engaddas waggoota darbanis har'as Sumayyaaf Saayidoon walii wajjin hin jiran. Kanammoo ati hin beekta. Kaleessas hin beekta, engaddas hin beekta, waggoota darbanis hin beekta. Osoo beektu maaliif abdachiiste? Osoo beektu maaliif itti haasofte? Maaliif janajjante? Kunummaan baalagummaa guddaa tokko dhugaa mataa gadi qabatteetu kunuu baalagummaa guddaa tokko dhugaa rabbii sitti maal? Ishi ergi Sumayyaa sodaatate ergi jaartii isaati Sumayyaan jette maaf janajjante? Maaf tole jetteen kaleessa dheengadda maaf abdachiiste? Innoo Sumayyaan aarsitee jennaan aariisaa bakka mucaan kun naataati mucaan kun mucayyoo ganda kiyyaati mucayyoo ollaa kiyyaati mucayyoo afaan tokko dubbannu nuti tokko jedheetu si filate alaan meeqatu guutee jira dhugaa rabbii kan diinii islaamaa beektu kan kabaja qabdu kanaatiif abbaan kabajaan guddiste baay'eetu jira dhalaa babbareedduun dhugaa rabbii miidiyaa kanarra ba'anii dudubbatanii warri babbareedoo warri amala qabu ba'anii miidiyaa irratti dubbatanii dhugaa rabbii ijoolleen amala qabanii ijoolleen bifaan illee waa hundumaan iyyuu jiranii miidiyaa irra ba'anii nu taalanii jechuudha. Dhugaa rabbii amtuu kana keessaan gadi bu'ee iyyuu miidiyaa irra gabbu'ee iyyuu durbasee maal kana fakkaattu fuudhaa jechuudha Saayidoon. Garuu immoo ati walla hedduu qalbii isaa cabsite. Qalbii dhiirri maaliif akkasitti bu'a? Jaalalaaf jecha si abdatee rakkoo dabarsaa ture miidhamaa ture sitti obsee sitti dagatee gaafa inni abdii isaa sirra godhatu gaafati jalaa kuftu gaafati jalaa diddee deemtu mee maaltu itti dhaga'ama? Mee miira akkamiitu itti dhaga'ama? Yaaddeettaa rabbii jedhi gaafa dhiistee sokkitee yaaddee mucaan kun maal ta'an jettu Sumayyaa wajjin otoo jiraate itti sokke rakkoon qabu. Amma immoo Sumayyaa wajjin hin jiru walii kanii addaan ba'anii innillee hin barbaadu jedhe isheen illee hin barbaadu jette
osoo jaalala isaa qabaatte ijoolleetti argisiifti. Isheen ijaan arguuyyuu hin barbaaddu dhiistee jirti. Mee ati maaliif jireenya Sumayyaan sodaadhe? Sumayyaa wajjin jiraadhu ani bakka Sumayyaa irratti sitti heerumu gaafa jettuun Sumayyaa wajjin hin jiru. Utuu inni Sumayyaa wajjin jiraate dhugaa kee jette. Inni sirriidha. Utuu inni Sumayyaa wajjin jiraate ijoollee isaa wajjin jiraate Sumayyaa wajjin nagaa guutuu qabaate inni Sumayyaa irratti si janajjanee ati diddee yaadni kee sirriidha bareedaadha. Amma garuu jechuun walii wajjin hin jirani addaan baane ati maal si sodaachise? Maal sodaattaati? Maali gowwummaa namni naga'u dhugaa Rabbii? Maa gowwaa taataati? Maal sammuun kee yeroo tokko sammuu kee intini godhi ilaal dhugaa Rabbii? Yeroo tokko sammuu kee bakka hin jiraa miti yaadi xiqqoose yaadi wanta si baasuu fi wanta si baafne hin beekta. Ijoollee warra koomentii faa ati illee isa iddoo wajjin nyaattee dhuddee mana tokkotti wajjin galtanii amala isaa guutummaatti beekta. Nuti warri miidiyaa irratti beeknu iyyuu amala isaa iddoon beekna bara. Dhugaa Rabbii akkan isi jiraachisu akkan isi bashannansiisu Sumayyaa akkamitti jiraachisaa ture yabanii keessatti akkamitti surprise gochaa ture. Saidoon ikkoo akka ijoollee Oromootti hin jiraatu akka saba biraatti akka warroota Hindii kana diraamaa warra Hindii ilaaltan kana Adaafaa kana Atoo Booraafaa kana ilaaltu ijoollee baay'een diraamaa sana hordofna. Isaan warroonni diraamaa sana keessatti hojjetanii tiimiidhaan hojjetu diraamaa sana keessa reakshinii isaan godhanii Saidoo irratti argaan dhugaa Rabbii ijoollee Oromoo keenya irratti argaan Saidoo irratti argaa reakshinii ijoolleen suni tiimii ta'anii hojjetan sana keessatti diraamicha keessatti Saidoo irratti argaa dhugaa Rabbii hedduu tokko na gammachiisa hedduu tokko natti tola dhugaa Rabbii dhiiruma Oromoo keessa bakka dhiirumti akkasittiin jaartisaa surprise godhee jaartisaa gammachiisu bakka jaartisaa akkasittiin jaallatu hin jiru. Hin jiraa? An argeen beeku tokko ibsishaan hin jira ibsishaadha tokko immoo. Kan kanaachiin jira ati argatteeti Saidoo wallahi gowwaataati malee Saidoo argatteeti dhugaa Rabbiin siin jedha Saidoo argatteeti kan durbitti maraattu si'ii miti atillee heerumtee baatee ammati dubarti jedhamta malee durban jedhamtu durbiyyuu kan durbummaa qabduyyuu kadhattee heerumte ayyuun argitee miti durba meeqa tamma Saidoo jaallata jechuudha dhugaa Rabbii. Durbiyyuu itti heerumuu dandeessaati illee dubartiidha. Dubartii taateetu lakkii Sumayyaanii ani hiriyummaa Sumayyaa wajjin cibsachuu barbaada. Maal jechuu keeti? Hiriyaa Sumayyaa wajjin maal cibsatta? Obboleessa kee ganii obboleettii kee jaalladhuudha Rabbiin. Yoo jaallatte walumatti hin jaallattu. Kun cimummaa miti dhugaa Rabbii ijoolleen tokko cimtuudha. Baga gootee baga Sumayyaa irratti hin heerumini minaamin jettaniitu dubbachaa turtanii jechuudha. No, Sumayyaa wajjin hin jiru koo. Utuu inni Sumayyaa wajjin jiraate ani iyyuu heerumin hin jedhuun eetu isheen Sumayyaan jala jiraatte Roozaan naqxee wal janajjananii isheen fuudha jedheeni anu gaddeebiseen dhukka irraa kaasa. Dhugaa Rabbii anu nan arrabsa hin dhiisu. Nan qeeqa. Garuu ammoo jalan jirtu kaajoo. Mucaan rakkatee gubatee dhugaa Rabbii gaafa inni boo amma ijoolleen tokko maaltu si boossisee maani maal si galchee maaliif boossa ani gaafa dhiirri boo'u abadan hin jaalladhu. Wallahi laazim yoo dhiirri boo'u garaa kun nan danda'u. Dhugaa Rabbii diraamaa marrattiyyuu diraamaa ijoolleen keenya hojjetaniyyuu gaafa narguu diraamaa Amaariffaa kana hordofaan ijoolleen Oromoo keenya badaa diraamaa babbareedaan hojjetanii diraamaa Adeefaa Diiviifaa har'a argitaniitu diraamaa sana ijoollee baay'ee hordofnaa wal beenna. Diraamichi baay'ee tokko nama boosisaa jechuudha har'a. Isallee ilaalee boo'aa oole Saidoo isa dhugaadhaan miidhame miti isa dhugaadhaan badiin irra ga'e miti isaaniyyuu ilaalee boo'aa oole jechuudha wanta diifiidhaa fi fiqirii irra ga'e argitanii jirtu jechuudha diraamaa har'a gara caalu ijoolleen Oromoo keenyatu daawwataa jechuudha diraamaa sana. Sanii fi Roozaan badii guddaa qabda dhugaa Rabbii mucaa biyya keetii mucaa ganda keetii mucaan afaan isaa haasoftee waa hiikkachuu dandeessu kan si bashannansiisu badii guddaa qabda kan akka Saidoo osoo dhalateeyyuu sun lama dhalateeyyuu argattu jechuudha. Si jala darbe dhugaa Rabbii gowwaan ta'in araarfaddutti deebi'i. Hin goyyoomin dhugaa Rabbii ilmi namaa waa tokkoyyuu sin godhu waa siin godhu kan si godhu abbaa manaa keetii fi Rabbii tokkicha qofaadha jechuudha. Namaaf jettee murtii kenniin nama gaarii hin dhiisin dhugaa Rabbii. Saidoonii nama gaarii nama siif ta'udha nama si madaaluudha. Of bari dhugaa